السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، هرّونا ندبتشرو في مفاتيح نجاح الحياة الزوجية جلن. مفاتيح نجاح الحياة الزوجية قل فين يوكا فرتون فرماتا ولينجرينيا هذا منافع بامنا واشن جلن. يو فرتو كان شنن يو هركان قباتين ولينجراتون نندانو هاتي منافع بامنا. Ergaa koo kana namni duraan wal fuutanii jirtanus dhaggeeffadha. Yaadannoo isinii ta'a. Warri reefuu wal fuutanis barumsa isinii ta'a qabadha. Warri siichi wal fuudhuu deemtanus qophiidha. Ergaa kiyya kana guduunfadha. Qulfiin furtuun waliin jireenya haadha manaaf abbaa manaadha. Wanni isaan dursanii akka furtuu mana saaqatanii yookaan ulaa saaqatanii ittiin ol galanu gaa'ila isaanii ittiin banachuu qabanu shanan kana. Furtuu kana shanan hin qabaanne taanaan abadan jiruun diigamaadha. Yoo ijaarames ni diigama, silumas ijaaramuu hin danda'u, ijaaramullee ni diigama jecha. Furtuun tokkoffaa as-sabru, obsa. Obsi gamanaa hin jiru taanaan, walii obsuun hin jiru taanaan jireenyi waliin itti fufuun hin danda'amu. لأنه نمني ولين جراتو أبدا ولتي بوه هنف وانتي ولتي سامبوسو جدو ترجمو هنا أول وان تيف أبسجا ما جماناتو فرماتا ساتا يجا كل فين جل كبا يوكان فرتون جل كبا أبسا كبا تشودا الصبر أبسا فرتون لما تا يسر ألفاتا سري تبد إني لما تا التغافل جدا ولي دجنا ولي فران فنا وما أرجمي سلا ولتي ريفون أرجمي جمانا الرانفتودان أكوانين أرجم نت يوجنا ما أرجمي جويا دعتني يوجيا أرجمي جلجلا دعتني جلجلا أرجمو جنا ما دعتني تي جيرون اتفوفودان دا تغافل جتشوني وليف دعتو جتشو وانت رجعنا كوانين أجيني وانا أرجنا كوانين أرجنيت وليف دعنان يوجراته وليف الرانفتشون يوجرات جيرون اتفوفودان دا كون فرتو لما تاتي فرتون صدفا إسا كان الرجالة إني مو حسن الظن يرن يادا تلو وما هماتا ملا تارو كنا لكي كسيمتي كنا في ملجأني هي كبريدة تيكو أجائب ربي هي كتتلجني لكي ونسيني كنا قوتيف وان خيري كنا ياديتي ملي شري في متي ونينا كنا قديف خيري كنا برباديتي مالي شري في متي أكا قبان سامو اللي سومتي كيسيسا جدامي يادا بريدة معنا بريدة تتولجني ونا أرقمي هيكا غاريتي كنني جنان جيرون اتفوفودان دا حسن الظن يادا ولي تولو إسيني إساف إني إسيد آف يو أكا ستي يادا ولي تولني وانتا أرقمو وما هماتا يسدي ما جرو يادا بريدة يوكا هيكا بريدة تنهيكا من فرماتا جيرينيا أرغتون دنداو جيريني فرماتا قرأتي اتفوفون دنداو جيتشو إني أفرفا إسا كان رجالا الحوار الهادئ جدا ولي مري سوتا جراتي وانا أرغمي هندرت سوتان شورا قدو ولي مريتشو ديبي walii fudhatanii yaada waliif qoodanii waan argame irratti wanta argamuu deemu irratti waan jireenya keessatti namatti dhufuudha deemu hunda irratti waliin haasa'uu fi waliin mari'achuun jiraannaan jireenyi itti fufuu danda'a. Hunduu addaan kaatuu ta'ee yaada kan koo malee kan biraan keessummeessuu taanaan inni kan isiin fudhatu ta'ee isiin kan isaan fudhatu taanaan mariin hin jiru. jireenyi hin ijaaramullee ittiin fufu. Alxiwaarul haadi'u marii shuuraa argitee suuta jedhaa ta'e cinquu kan hin qabne jarjara kan hin qabne suutaan amansiisuu fi gammachiisuu kan of keessatti qabate jecha. Bifa kanaatiin yoo ta'e qulfiin waliin jireenyaa inni afraffaa harkatti qabatamuu danda'a. Inni shanaffaa isa kana hundaa oli. Furtuun shanaffaa yookaan qulfiin shanaffaadha.
الاحترام المتبادل خبجا قماف قمنا خبجا قماف قمنا ولي كنن خبجا دقاتات جتش ولي خبجو تأي قتش ولي خبجو تأي متمو فيتي فو خبجا ولي فكنو تأي أكا ألفني منا قريبا نورو يا المكية ألفني منا قريبا جرأن أبانجي فارجر مساند يو ألفنا ولي لاتني خبجا ولي كنني قما قمنا يو إدو ولي تهورن قريبا هني اللي إدو قد أرغتو جيريني ساني اللي أكسمت اتفوفو دندا بيكتوتينا كان جدن إذا حضر الاحترام قافا خبجان حدري هذا منافع با منا جدوتي خبجان قافا جراتي حضر الحب جال اللس جراتي الأفيرة جدن ولي النفايجا جال اللس ولما الأفيرة جدن وإذا غاب قافا والخبجون ديمي فقاتي مات كل شيء واني جرين ماتي تررو واني هذا منافع با منا إلى اللت هندساتو دوئي wanni jireenya haadha manaaf abbaa manaa jidduutti silaa jireenya itti fufsiisu hundisaa du'e wa in baqiya shaklu yoo gubbaan isaa suuraan isaa jiraate illee kanaafuu kabajaan gamaa gamanaa almutabaadal gama qaama tokko qofa osoo hin taane gamaa gamanaa wal kabajanii jecha walii kabajanii ilaalcha walii kabajanii yoo jedhan jireenyi kan itti fufuu ta'a nama hojiirra oolchu rabbiin haa taasisu qulfii shananuu maatii keenya hunda jidduu rabbiin haa kaa'u nama qulfii kana shanan waliin gahatee jireenyi isaa bareedu rabbiin haa taasisu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin itti fayyadama